Ay salphina ijoollee keenya jettee ammoo mana murtii wal dhaabdee jechuudha biyya Arabaa keessatti Bahaarin keessatti jechuudha mana murtii wal dhiyeessanii mucaa deessee kaatee mana murtii wal dhiyeessanii meeshaa na jalaattee maal na jalaattee jedhan achi isheen momaayetti abbaa manaa kootii ishii waraqaa sartifikeettii gaa'elaa fidenna foorjidii hojjechiistee geessite amma xillisa maaca barbariidhaanii xillisa hidhamte jechuudha obboleettiin keessan abee kan keessanii maaluma goona nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii egaa taateen kun isatti teesseetanii Bahaareen keessattidha. Bahaareen keessatti namni kun lammummaan isaa Saawud Arabiyaadha. Nama lammii Saawud Arabiyaa ta'etu Bahaareen keessa jiraata. Ishee kana afaan ammoo fiqir ginuunyinnati jalqaban. Fiqir ginuunyinnati kun afaan Oromoodhaan jaalaladha. Jaalalee galan jechuudha. Laggi ishee Amaariffaa ishiitti xuruudha ta'ennaan jedhe. Wayne nan kolfe dhumarratti dhugaa waaqa na fiqir ginuunyunnati jalqabanii lammii sana keessa lammii sana faana waan isin ajaa'ibu isheen immoo jaalallee qabdi karaa kam odeessu amma jaalallee qabdi jechuudha normaalii kan ta'e isa kana faana immoo fiqir ginuunyunnati jalqabdeetti achi osoma jedhanii akkuma jalqabaniini osoo gaa'ilan godhataniini godhiini ulfataatee deesse booda maal godha namni kuni meeshaa na jalaa hattee na jalaa fudhattee jedheetu hin himate yeroo himatu mana murtii olaanaa irra jechuudha yeroo himatu isheen immoo achitti dhiyaattee jechuudha yeroo himatamtu dhiyaatteetu maayetti namni kun abbaa manaa kootii abbaa mucaa kootiidha abbaa manaa kootii jette yaani ishi waraqaa ragaa fidadhu kan gaa'elaa fidadhuna sartifikeettii sobaa hojjechiistee geessite ajaa'iba jechuudha waan dhaga'amu kun hojjechiistee geessite booda yeroo qulqulleessamu sartifikeettiin suni waraqaa ragaa gaa'elaa sun sobadha feekiidha amma maaltu ta'e mucattii kana irratti maaca barbarii ta'e jechuudha maaca barbariin kun maal afaan Oromoodhaan nanaca barbaramee namalee afaan Oromoo isaa dubbannee beeknaa kanaaf egaa kun olaanaa mannaa barbaadan eessaa fi dura of hin barsiisne akkanatti tokkoffaa meeshaa hatteedhaan lammaffaan immoo hanaaca barabbarteedhaanii irratti murtaa'ee jira jechuudha baleetti keessa achi ishee dura akkas ture dura himannaan sun yeroo inni himatu meeshaa hatteedhaan yoo himatu isheen immoo oliyyannoo fudhatteetu abbaa manaa kootii malee kan umaan fudhanneedhaan oliyyannoo fudhatte oliyyannoo sana irratti abbaa manaa kee akka ta'e waraqaa ragaa fidadhu mirkaneessi jedhamte eessaa fiduree achi fidadhuudhaan hin beellamama mitiire aga beellamni sun gahutti feekii hojjechiistee geeffatte difrat booda namni kun dhugumatti ishee faana mallattoo waan hin qabneef hin falmate akkaataatti cheekii godhamutti yeroo cheek godhamu feekii ta'e sobadha mucaa keessatti itti siniin faradamure amma ga yakka lamaan tokkoffaan jala hatteedhaanii lamaffaa immoo kun akkanatti haca barabbaruu shiite booda mucaan sunis mucaa sana jaalallee qabdeedha barreeffamichi Amaariffa asirra siniin laxxafa barreeffam dubbifattu Amaarifficha jaalallee ishii sunis mucaan sun kan saati jedhee deebistee waan keetennaan kan saati kan isa sanaati jedhamtee obboleettiin keessan akkanaatti nigdi fiqaadii baafattee siniin jedhaka kun waan kolfamoo waan bu'ana diraa keessanitti isti waan bu'amoo waan kolfamu kun hundi baay'ee nama ajaa'iba jechuudha anamma namni suni
dhuguma haatuushii dhiisuushii illee barreeffama sana keessatti waan ibsee hin jiru. Garuu dhugumatti jaalala waliin eegaluushii dahuunshii hin ibsaa. Inni immoo kana itti hin gaafatamu jedheetu natti fakkaata. Kan inni waa'ee mucaa dahuushii kana itti hin gaafatamuudhaan natti fakkaata. Kan inni na jalaa hatteedhaan himate. Na jalaa hatteedhaan himate jechuudha. Yaa inni lammummaan isaa Suudiidha. Garuu Bahareen keessa jiraata. Egaa isheen immoo hojjettuudha. Qacarachuus danda'a. Mana isaa keessa hojjette. Silaayyoo isaa fidee jalaa hattere. Achumatti jalqaban ta'a. Isa booda wanti kun taanaan hin hatteedhaan Hannaan himachuu danda'a. Hannaan himate. Achi isheen immoo mucaan kan isaati. Abbaa mucaa kootenna waraqaan hin dhabame. Kana hundumaa keessatti gaalaal. Innaa baay'ee tokko rakkoo dhansiniin jedha shamarran keenya waa'een isaanii rakkoon isaanirra ga'u asittis achittis waan isaanirra ga'u baay'ee rakkisaadhaan siniin jedha. Innaa kun amma akkamitti ilaalamattanii yaaddu? Akkamitti ilaalama kun? Isheen amma osoo waraqaa qabaatteera si jammarinnu akkas isheen godhu. Osoo dhuguma fuudheera ta'e fuudhuu danda'as. Arabni meeqa ijoollee keenya fuudhanii higgaawwii godhataniiru. Godhatus godhatanii ka'anii dhuma irratti rakkoo siin uumu waan baay'ee argineerra bakka garaa garaatti jechuudha. Garuu inni an akka yaadutti isheen akkas isa faana taatee kaatee mucaan kun yoo dhalatu mucaan kun kan koo miti ishees hin beeku jechuudhaaf jedheetu mala kana ishee irratti hojjete. Isheen immoo dhuguma waan manni murtii sun akkanatti miliqsamee sobamutti fakkaate waan kana hojjechiifattee barreessisiifattee piriinti godhattee baafatte. Gitani waraqaan isaa furdaa tokkodha maxxanfamee jira jechuudha. Piriinti goosifattee baafattee jechuudha. Achumatti feekii. Innaa booda gaa yeroo mirkaneeffamu waraqaan sun dhugumattuu feekii ta'ee ammatti murtaa'ee jira. Rabbi sinaa baasuun siniin jedhaan. Anamma kan du'an irra kan dhagaa baatan tokkoon jedhe. Amma immoo deemte DNA'yyuu naafaa marammaramu jettee akka maqaa keenya immoo akka nuun salphisne irra deebiteessi jedhu ijoolleen jechuudha komantii jala deemanii. DNA marammarsiistee immoo akka nuun salphisne irra deebiidhaanii. Maaliif seetanii namni biraas jira waan ta'eef hiriyaanshii immoo jira waan ta'eef jechuudha. Kanaaf dhugaan jirtuu fi waa'een daa'imichaa qulqullummaadhaan kan saate kan siitee hin ibsamne achirratti jechuudha. Maaliif gadi bu'eemu barreeffamicha irratti hiriyaa qabdii jedha. Araba sana malee. Innaa baay'ee ajaa'ibuma keessa jira. Abjuuma keessa jira. Guyyaa dammaqni huma dammaqnaan guyyaa hirribni kun nurraa godaane hinuma godaana garuu akkanatti nafuun siniin jedha. Hiyoot taarikii shamarran keenyaa immoo hin dhumu. Guyyaa guyyaatti haaraa dhumatu nu ba'a. Bakka ammoo barataniiru ammoo hin gowwomanii ammoo hin shawwadamanii ammoo qalaaxeedha ammoo of eeggatu. Kana booda monnaan immoo dubbidaa gurguddaa isaa dhufa booda kana mochu gurguddaa isaa deebi'ee dhufe jechuudha. Amma kan isaa amma viidiyoo tokko kaleessa sinii dalage kana kan fakkaatu inni amma dubbii guddaa wayiiti inni jechuudha. Kunis amma dubbidaa wayiiti. Waan isin eegu garuu ani maalan godhaani waan irraa barattan fakkeenya gurgaadii keessaa iyyuu baasee isiniin fida akka dhageessaniif. Maal akka waan akkasiis jira akkasiin hin jenneef jira akka dhageessaniif boolla keessaa isiniin fida. Isin garuu laayikiin gootan malee.